Galatoomii magaalaa Finfinneetti waggoota 5 darbanii ijaarsa dhaabbilee fi gama kenna tajaajilaatiin maal fakkaatu waan jedhu kaasuuf jechuunis dhaabbilee ijaaruu cimsuu fi akkasuma immoo sadarkaa magaalattii madaalu biraan dhaqqabsiisuu fi kenna tajaajila magaalattii ammayyeessuu magaalattii madaalu taasisuu keessatti hojiin hojjetame maal fakkaataa kan jedhu waan gabaabaa kaasna. Dhaabbilee 19 ta'an irratti hojiin riifoormii garaagaraa hojjetameera. Dhaabbileen kunneen dhaabbilee murteessoo jedhaman boqonnaa jalqabaatiin keessumaatti ammoo bakkeewwan tajaajilli itti heddummatanidha jechuudha. Riifoormiin kan irratti taasifame dhaabbilee 19 jalqabaa keessaa jechuudha. Inni lammaffaan dhaabbileen erga ammayyaanii booda ammoo irra deddeebii ittiin tajaajilamaa bira dhaqqabuusii akka fooyya'u taasifameera. Isa keessaati tokko tajaajilli guyyaa roobii fi jumaataa akka eegalamu ta'eera magaalaa Finfinnee keessatti. Egaa hoggansa waliigalaa magaalaa Finfinnee keessa jiran sadarkaan jiran giddugalarraa kaasee haga aanaatti jiran hunda isaanii keessaati dhibbeentaan 90 isaanii ammoo tajaajilamaatti dhiyaachuudhaan tajaajila laataniiti kan isaan jiran gaaffii gaafatame deebii madaala jedhamee yaadamu kennuu danda'aniiru. Tajaajila hoggansi guyyoottan lamaan kanatti addatti kennu kun ammoo dhibbeentaa 87 ol gaaffiin gaafataman deebii argataniiru. Fooramiin hoggansaa fi ogeessotaas akka hundaa'u ta'eera. Inni lammaffaan marsaa lammaffaatiin hojjetame immoo tajaajilli magaalaa Finfinnee keessaa akka ammayyaa'uudhaa fi karoora bal'aatu qabamee hojiitti seename. Inni jalqabaa tajaajila magaalaa Finfinneetti kennamu ammayyeessuun tajaajilli iddoo tokko Addis Masoob Finfinneetti akka babal'atu taasifame. Yeroo ammaa kana kutaalee magaalaa Finfinnee 11 hundumaatti dhaqqabamaa taasisuun danda'ameera. Tajaajilootni 150 ta'an immoo bakka tokkotti akka kennaman taasifame jechuudha. Sektoraaleen bakka bakkatti faca'anii turan guutuuttis ta'uu baatu tajaajilamni filataman 150 ta'an giddugala Addis Masoobitti akka tajaajila kennan taasifame. Dhaabbilee filataman 8 tajaajilli isaan kennan 41 immoo adda ba'uudhaan riifoormiin dabalataa irratti taasifamuudhaan tajaajilli socho'aan akka kennamu taasifame jechuudha. Egaa tajaajilli Addis Masoob socho'aa kan jedhamus boqonnaa 3ffaadhaan Finfinneetti kan eegalamedha. Waliigalaan kenna tajaajila magaalaa Finfinnee ammayyeessuu keessatti hojiin tajaajila iddoo tokko Addis Masoobiin hojjetame kun tajaajilamtoota 200,000 fi 62,784 bira dhaqqabuun danda'ameera. Itti quufiinsa tajaajilaa waliigalaa yoo ilaallu ammoo dhibbeentaa 99 irraan gahuun danda'ameera. Egaa keessumaatii tajaajilootni Addis Masoobitti kennaman waliigalaan tajaajiloonni 392 ta'an ammoo tajaajila Addis Masoobitti kennamaniin dabalata addatti karaa dijitaalaa tajaajila akka kennan taasifameera. Egaan tajaajilootni kennaman kun bifa kanaan ammayyaa'anii ammoo garuu immoo dhimmoonni qulqullaa'uu qaban yookaan immoo dhimmoonni deebii argachuu qabaniis ni jiru. Innis dhimma hoggansaa fi kenna tajaajilaa jedhamudha. Egaa hoggansi hawaasa isaa karaa haqummaan qabuun tajaajilu akkuma jiru hoggansi ammoo yeroo tokko kenna tajaajilaa kennamutti deebi'ee danqaa ta'us ni jira. Egaa lakkoofsi nuti amma kaasnu kun kan waggoota 5 darbanii otoo hin taane yeroo dhihoo keessatti keessumaatii tajaajilli iddoo tokko Addis Masoob erga eegaleetii hoggansa kenna tajaajila waliigalaa magaalaa Finfinnee keessa jiran danqan irratti tarkaanfii fudhatame isiniif kaasna. Hoggansi 5,857 ta'an irratti tarkaanfiin fudhatameera. Hoggansa adabaman yookaan immoo tarkaanfiin irratti fudhatame kana keessaa 79 isaanii muudamtoota kallattiin kan muudamanii bakka san dhaqan 213 kan ta'an immoo hoggansa ogummaa isaaniitiin bakka tokkotti muudamaniiti hawaasa tajaajilanii jechuudha. 5,430 kan ta'an ammoo hoggansa sadarkaa giddugaleessaati haga aanaatti jiran aanaadha ammoo kanneen garee dursan ta'uu ni danda'a jechuudha. Waliigalaan magaalaa Finfinnee keessatti ijaarsa dhaabbilee keessatti hojiin hojjetaman warreen nuti kaasne akkuma jirutti ta'ee keessumaatii namoonni tajaajila kennan ammoo haala mijataa argatanii hawaasa isaanii akka tajaajilaniif iddoon tursiisa daa'immanii harmoolii tajaajila kennaniif ijoollee isaanii of biratti ilaalaa tajaajila hawaasaaf akka kennaniif hojiin hojjetame waan salphaa miti. Suuqiiwwanii fi waldaaleen hojii gamtaa ammoo hojjetaa sektara keessa jiran gatii madaalawaadhaan waan isaaniif malu akka argataniif hojii bal'aatu magaalaa Finfinneetti hojjetame. Finfinneen waggoota 5 darban boqonnaa jalqabaatiin kenna tajaajilaa fi ijaarsa dhaabbilee irratti hojii bal'aan hojjetameera jennee kaasuu dandeenya.